Dirree waraanaa irratti wal rukutuun, walitti dhukaasanii wal ajjeesuu danda'an. Nama booji'ame akka itti qabatamu jira. Nama deeggaraa garee tokko jedhamee yaadamullee yoo qabame akkaataa itti qabamu jira. Nama mana hidhaa keessaa baasanii as Boosatitti, Boosati fagoo miti, bakka dirree waraanaa homaa hin jirretti, ablammii lama kan ajjeesan guyyaa tokkotti. Maaliif ajjeefama namni? Wallaggatti dheengadda fakkeenyaaf poolis komishiniin poolisii Oromiyaa nama loltuu warra bosonaa keessaa maqaa dha'ee ture. Maal dhageenya? Borumtaa isaa haadha abbaan nama sanii ajjeefame. Maal jechuudha? Nama haadha abbaan nama umriin isaa waggaa 18 oliitiif akkamitti itti gaafatama ta'a? Osoma ta'ee maal jechuudha nama tokko? Ani waggaan Ameerikaa turetti, waggaan Ameerikaa ture, mootummaa as ture wajjin du'aa jiruudhaan wal barbaadaa turretti, yeroo isaanis na ajjeesuuf yaalaa turanitti, yeroon anis mootummaa isaanii uummata kanaa wajjin ta'ee foon qolchuudhaaf ifaan ifatti hojjechaa ture sanitti, haati tiyya biyya kana turte. Mootummaan sun haadha tiyya hin ajjeefne. Maaliif haadha tiyya akkamitti yakka yakka yakkaan seenuu danda'uuf maatiin kiyya akkamitti itti gaafatama? Nama mana hidhaatii baasanii ajjeesuun maal jedhama? Waa'ee gabaasni Amnesty International kanarraa xiqqoo ishii xiqqoo sharee kan agarsiise. Gabaasni guyya guyyaan yeroo dheeraaf baay'isee waa'ee dhoksaa miti, beeki. Dhoksaa miti. Tureera. Tureera. Waggaa darbirraa kaasee Pireezidant Shimallis ragaa ba'uu danda'a. Waan deemaa jiru kana yogguma isiin reefu eegaltu waan akkanaa kana ammumaa dhaabsisaa. Qaamni nageenyaa aadeeffachuu hin qabu. Namni reebamuu hin qabu, torture ta'uu hin qabu, namni ajjeefamuu hin qabu, seeraa ala hidhamuu hin qabu. Namni tokko shakkamaa yoo ta'e hin qabama, hin qoratama. Abbaan alangaa himata itti bana, mana murtii geessa. Manni murtii ragaa bitaa mirgaa dhaggeeffatee itti mura. Hin adabamaa jechuudha. Yakki isaa guddaa ta'ee haa du'u yoo jedhames, ka itti murteessu poolisii yookiin loltuu tokko osoo hin taane mana murtiitii jechuudha. Malee nama lafumaa gadi fuudhanii tumuun, ajjeesuun, akka fedhanitti osoo mana murtiin geessin hidhuun, kanaaf miti kan qabsoofne, kanaaf miti ilmi namaa kan biyya kanatti dhume. Sirna Wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti, Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Ammas yoo kan ta'u taate, mootummaa kanaanis wanni wal dura nu dhaabaa jiru, namni keenya ajjeefamuu hin qabu. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu. Namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre, har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa rashanamu, ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronootti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate, abadan, this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa Wayyaanitti hin callifne, har'as hin callifnu jechuudha. Kana beekuu qaba qaamni dhimmi ilaalutu kamiyyuu. Dhumarratti waan si gaafadhu, qaamoleen mootummaa yeroo garaagaraatti warri ookkara kaasuu barbaadan, aangoof jecha, dantaa siyaasaaf jecha warri fincila kaasuu barbaadan jedhanii warri hamatan ni jiranii, warra kana eeruu baatan illeedha. Kanarratti yaadi kee maali? Paartii biyya bulchuu wajjin garaagarummaa ilaalchaa qabna. Gaagamni siyaasaa biyya kanaa akkamitti furamuu qaba kan jedhu irratti garaagarummaa ilaalchaa qabna, wal mormaa jirra. Gaagama heera mootummaa uumame akkaataan isaan ittiin deeman sirrii akka hin taanee fi mariif waliigaltee qofaan akka ta'u wal mormii qabna. Kun hojii siyaasaati, waan biraati kun. Kuni falmaa siyaasaati. Kuni atakaaroo siyaasaati. Nama ajjeesuun garuu siyaasa miti. Nama mana hidhaatii baasanii rashanuun siyaasa miti. Nama magaalaa keessatti maaliif nu laalte jedhanii tumuun siyaasa miti. Nama osoo himata ittiin banin guyyaa 15, ji'a 2, ji'a 3 hidhuun siyaasa miti. Kuni sarbamuu namummaati. Kuni namummaa namarraa mulquudha. Oromummaa namarraa mulquudha. Kuni garaagarummaa siyaasatiin miti. Tokko kana. Lammaffaa, waa'ee fincilaa. Fincila itti beeyna. Mormiis itti beeyna. Itti guddanne, itti dhalanne, itti guddanne, hin dhaalle. Hin fincilla yoo jenne, uummanni kun finciluu qaba jennee gaafa murteessine, hin goone, hin labsine, kun rakkoo hin qabu. Kana yoo shakkan nu eeguu qaban, rakkoon hin jiru. Wanni dukkana keessa deemnee fafakkeessaadhaan duuba duuba deemnee jennuuf hin jiru. Labsaa turre kaleessas nu beeku. Labsaa turre. Hoggaa labsin immoo guyyaa isaa, bakka isaa, naamusa hordofamuu qabu, tarsiimoo hordofamuu qabu. Code of conduct clear lafa keenyatti kan ittiin deemaa turre. Gara fuulduraas hin goona, kana beekuu danda'uu qaban. Hin goona. Yoo adeemsi seeraaf sirnaa, adeemsi dirree siyaasaa keessatti godhamu hin danda'amne, ummanni sun mirga isaa fincila deebisuudhaaf finciluu qaba jennee gaafa murteessine hin labsina kana. Akka amma isaan yaadanitti biyya keessa waan jiraniif kanan godha yoo kajaan taate, they are wrong. Nuti qabsaa'ota. Qabsoo biyya kanas kan galle qabsoo fi biyya alas waggaa turre qabsoo irra turre jechuudha. Kanaaf siyaasa fafakkeessaa keessa seenuu hin barbaadu. Ammatti kan mootummaa gaafachaa jiru clear and clear. Kuni gaafii siyaasaati miti. Gaafii lubbuuti. Ilmi Oromoo, intalti Oromoo har'as gadaa kana keessatti ajjeefamuu hin qaban. Seeraala hidhamuu hin qaban. Torture ta'uu hin qaban. Dhaabbachuu qaba, dhaabbachuu qabaadha jechuudha. Kun kana dhaabuun immoo hunda caalaa mootummaadhaaf faayidaa qaba. Mootummaan kanarratti fuulleeffatee irratti hojjetee humna keessattuu haaraa leenjisee bobbaase kana uummatarraa kaasee mooratti deebisee leenjii sirnaa, leenjii poolisummaa, ogummaa poolisii, naamusa poolisii eeysisee deemuu danda'uu qaba. Wanni isaan dubbatan jira. Olaantummaa seeraa kabajnyaadhaan. Gaafiin uummataa har'as gaafa wayyaanes olaantummaan seeraa haa eeggamuudha bara. Olaantummaa qawwee osoo hin ta'in, olaantummaa namtakkee osoo hin ta'in, olaantummaa seeraa. Olaantummaa seeraa kabajuu keessaa inni guddichi, mirga namoomaa keessaa inni guddaan mirga lubbuun jiraachuuti. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan, cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanyiidha. Olaantummaa seeraa jechuun tursiisuu jechuu miti. Olaantummaa seeraa kabajuu jechuun karaa seeraatiin nageenya biyyaatii fi uummataa eegsisu jechuudha. Qaamni mootummaa lubbuu namaa ajjeesu, nama qabee tumu gadirsu, seera malee mana hidhaa keessatti ukkaamsee tursiisu, mana namaa gubu, olaantummaa seeraa dubbachuu hin danda'u. Ani qondaala mootummaa tokko yoon ta'e waadaa ittiin gallu jira bara. Qondaala mootummaa naannoo Oromiyaa taatee gaafa shuumamtu caffee duratti heera mootummaa naannoo kanaatiif kan biyya kanaa kabajuu fi kabachiisuudhaaf. It's not one way street. Kabajuu fi kabachiisuudhaaf. Kabajee kabachiisuudhaaf. Seeraaf heera biyya kanaa nama kabaje qofatu olaantummaa seeraa kabachiisuu danda'a. Heeraaf seera biyya kanaa osoo hin kabajin miilaan irra deemaa, ajjeesaa, torture nama godhaa, mana namarratti gubaa, haadha abbaa namaa ajjeesaa, daa'imman ajjeesaa, gidirsaa, qaama biraatiin olaantummaa seeraa kabaji jechuun akkamitti danda'ama? Hin danda'amu. Kanaaf wanni jechuu barbaannu keessattuu poolisii Oromiyaatiif qondaala mootummaa jiraniin, ummata Oromoo, ummata Oromiyaa ajjeesaa, hidhaa, gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf dura seera jalatti buluu, seera kabajuudha gaafata. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofiitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateef. Har'as afaan Oromoo dubbataa, ani Oromoodha jechaa, sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha kana. Ummanni kunis hin fudhatu, fudhatus hin qabu jechuudha. Kuni siyaasa miti. Kuni siyaasaa miti. Kuni waa'ee namummaati. Kuni mirga uumamaan Rabbi nuu kenne. Ka ummanni keenya immoo lubbuu isaa aarsaa godhatee diina harkaa baaffatee goonfateedha. Amma immoo akka haaraatitti nu sarbuu barbaadan. Kana ummanni keenya dura dhaabbachuu qaba jechuudha.